Daa'ima dawaa ilmi namaa kamuu irra shayxaana dadhabaadha jedhe Rabbi. Ilmi namaallee dadhabaa godhamee uumame. Daciif fi kulli shay jedhe Ibnul Qayyim. Daar al-Hijratayni kitaaba isaa keessatti waa hunda keessatti dadhabaadha. Namni yoo beela'e hin dadhaba. Yoo amuma tana nyaatee quufellee amuma dadhaba. Yoo hirriba quufellee hin dadhaba. Yoo hirriba dhabellee hin dadhaba. Yoo boohellee amuma dadhaba. Yoo kolfellee kolfi amuma isa dadhabsiisa. Wama hunda keessatti dadhabaadha ilmi namaa. Wa khuliqa al-insaanu daciifa. Budaan namarraayi. Daciif. Dadhabaa jechuudha. Keeydiin shayxaanaa waan akka sixrii, waan akka massii shayxaanaallee shayxaanarraa, inna keeyda shayxaani kaana daciifa. Lachuu daciifa daciifa. Daciifni lama waliin gootu yoo keessaa tokko dadhabaa isaa humna isaa gadi tahe malee. Yoo tokko irra humna qabaate malee. Kanaafuu budaan waan laaftutti qaama namaa keessaa baatu. Waan of cinqanii, of rakkisanii, balbala hunda dhaqanii, waan hunda haasawan taane, jechoota hin taane, gocha hin taane hunda keessa galanii miti. Kanaaf dhukkuboonni akka budaa, dhukkuboonni akka sihrii waan bakka guddaa kennanii fi of rakkisanii miti. Homa xiqqoodhaan yaalama. San keessaa jalqabni ulamaan Islaamaa budaa, sihrii, jinnii dubbannee dabarsinee jira mata duree kana. Garuu ka budaa waan takkaa lamatu adda godha. Karaa lamaani. Tokko addawaa'ul ilaahii. Qorsa yookiin qoricha yookiin dawaa gara ilaahiitiin dhufu. Wa huwa al-Qur'aan. Aayaata. Adkaara sahiha Nabi Muhammad irraa dhufe. Dhikrii. Wa nunazzilu min al-Qur'aani maa huwa shifaa'u wa rahmatun lilmu'miniin. Qur'aana kanarraa waan dawaa namaa ta'u, qoricha namaa ta'u isa keessa keenyee jira Rabbi. Lilmu'miniin, keessattuu warra isatti amaneef. Dawaadhallee rahmatallee. Damma shifaa'u fiihi shifaa'u linnaasi jedhe Rabbi damma. Dayma dawaa ilmi namaa kamuu irraa fayyadamu jedhe mu'minaa fi kaafirris. Wa amma al-Qur'aan lilmu'miniin, warra isatti amane. Kanaafuu Qur'aanni yookiin zikriin haga yaqiina keetii, haga ati itti amantu, parsantaa yookiin dhibbeentaa iimaana keetiitiin si fayyada jechuu. Lilmu'miniin waan jedheef sharxii iimaana godheef. Kanaafuu karaan budaan itti yaalamu karama lama. Tokko karaa dawaa ilaahiiti. Suni aayaata. Aayaanni illee Qur'aana guutuu qara'aa oolanii miti. Ka namni hundi haffazee qomatti qabatee ofii isaatiifuu ofitti qara'uu danda'u. Wanti amala dogongoraa ka aadaa nu ta'ee ummata keenya keessatti hafe, haga sheekni dhufee namatti qara'utti budaan hin baatu jedhanii yaadu. Namni yoo imaana qabaatee, yoo dhikrii homaa haga beekuun, tokkoffaa jedhan ulama'ni, ta namni namatti qara'urra ta abbaan ofitti qara'utu irra caala jedhan. Yoo abbaan ofitti qara'uu danda'e, yeroo gariin dhogga jinniin, yeroo garii shayxaan yookiin budaan ni dhogga ofitti qara'u. Of wallaalchisa waan ta'eef. Yoo sadarkaa san ga'e sun nama biraati. Dhibee nama birootti tarkaanfatee jira. Amma yujiibul muxxarra, nama cinqame, namni cinqame abbarra namni cinqamu jira. Jiru. Dhibamarra namni dhibamu jira. Rakkatarra namni rakkatu jira isarra. Madaan ibiddi ibidda abbaa irra bu'e gubadhani. Hanga ofii yaqqansu, hanga ofii dhukkubsatu, ofii isaatii itti imaanaan ofii isaatii of yaalu, namni haga isaatti isa yaalu hin jiru. Eenyutu haga kiyyan naa kajeela jette sareen. Kanaaf namni jalqabumaa yoo sadarkaa of wallaaluu, sadarkaa dadhabuu bira hin gahin, Qur'aana ofii isaati suuraa Faatihaa, jalqaba suuraa Baqaraa aaya 5, Aayatal Kursii, Aamana Rasuul, suuratul Qalam, wa in yakaadu alladhiina yuzliquunaka bi absaarihim lammaa sami'u dhikra, aaya masan gadi haga dhumaatti, aaya gara dhumaati. Qul a'uudhu rabbil falaq, qul a'uudhu rabbin naas, qul huwa Allah, qul yaa ayyuhal kaafiruun. Haganuma jedhan ulamaani. Kana achitti yoo dabaltee kana caala of bareechuu barbaadde malee, of dabaltimaaf barbaadde malee, kanaa olitti wanni of cinqanu hin jiru. Irri hedduun hadiisa rasuula rabbii irraa dhufe aayata kanarra marsa. Kana achitti hin ta'u miti. Suuraa tabaarakaatti dabaluu dandeessa. Aayata hedduu jira itti dabaltu. Ta budaa wanni wa in yakaadu allaziina yuzliquunaka bi absaarihimi budaaf itti dabalan ulamaani. Adkaara keessaa بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء، بسم الله يرقيك ومن كل داء يؤذيك، بسم الله. Yeroo torbaa bakka si laalatu san qabdee jechuu kana achitti wanni of cinqaa oolaniif hin jiru. Hanga muraasa kana. Akkuma sagantaa waa'ee haqiiqaa jinnii keessatti dubbannee dabarsine Ibnu Imaamu Ahmad. Yaqiina irraa haga sadarkaa kophee fuudhee itti erga. Kophee fuudhee bakka isiin jirtutti. Kophee isaa itti erga. Kophee tanaan dhayaa jedhe. Kophee tanaan rukuttan hin baay'ee deemaa jedhe. Kuni wal caalmaa imaanaati. Sadarkaa imaanaatii wal caala. Akkuma Ibn al-Qayyim Al-Waabil as-Sayyib keessa jedhan rahmatullahi alayhi. Albeen haga feete yoo qara qabaatte irreen abbaa jabaa yoo ta'e malee murtu jedhe. Murtu. Haga jabeenna irree keetiitiin albeen tee waa murti. Irreen ambaanu asitti al-yaqiinu wal-iimaan, iimaana fi yaqiina. Albeen immoo qara qabdi wa huwa dhikru wal qur'aana fi hadiisa yookiin adkaara rasuula rabbii irraa dhufe. Tun achitti ta dawaa Ilaahii. ilaahii. Inni lammaffaan ruqyaa. Ruqyaan akka Ibnu al-Hajar al-Asqalaani rahmatullah alayhi Fathul Baarii keessatti dubbatetti ajma'a al-ulamaa'u ala jawaazi ruqyaa. Ruqyaa gochuun nama akka dhukkuba dawaa jinnii budaa sihrii yookiin dhukkuba akka qaajjibbuu bofaa tiin waddame yookiin waadame ruqyaa gochuun ni danda'ama irratti ulama'ni walii galanii jedhe. Ijmaa'a. Ruqyaa fi daawaan ilaahii garagara. Ulamaan gariin gargar jedhan. Ulamaan gariin warra tokko jedhu jira. Dawaa wanni Qur'aana fi hadiisa adda baasanii fi ruqyaan kun wantoota biroolee ka dabalatu jira jechoota biraa. Waan athara yookiin hadiisatti hin galle hadiisa irraan dhufin jechuu yookiin waan akka dawaa baalaa qorsa adda addaa illee makata. Kanaaf ulamaan gariin addatti baasan. Ruqyaadhaan Walitti illee yoo qabanii ruqyaa jedhanii rakkoon qabu ulamaa'ni gariin. Kanaaf jawaaza ruqyaa ruqyaan akka danda'amu ulamaa'ni walii galanii jedhe. Ulamaan gariin wanni kun ijmaa'a miti. Seera ijmaa'a keessatti ijmaa'ni waan cabuuntu jira. Kharqul ijmaa'i waan jedhamu jira. Ulamaan gariin achi as khilaafni adda addaa waan ka'eef osoo qarniin sun hin qarniin ijmaa'a waan kanaan dabriin mas'alaan biraa ta waan tana cabsitu waan kaateef mas'alaa tana ijmaa'a jechuun ni ulfaata ulamaa jedhanii Ibn Hajar al-Asqalaani harkatti qabanillee jira. Garuu ijmaa'atti dhiyaatti. Ijmaa'allee ta'uu baattu. Ruqyaan sharxii yookiin ulaagaa sadi yoo guuttatte ni taati jedhe. Tokkoffaa an takuuna bikalaamillaahi wa bi'asmaa'ihi. Kalaama Rabbii wa huwa al-Qur'aan wa bi'asmaa'ihi maqootii isaa gaggaarii ta hadiisa sahiihaa fi Qur'aanaan aayataan sabate mirkanaa'e. Isii tana yoo dawaa namaa goote namatti qaraate tokko. Takka. Wa an takuuna billugati al-arabiyya aw bimaa yu'rafu ma'naahu. Takka lugaa arabaa tahuu takka waan hiikni isaa beekamu. Afaan biraallee yoo ta'e. Afaan biraallee yoo ta'e waan hiikni isaa beekamu dawaa gochuu. Yooma Qur'aanaaf hadiisa keessatti illee dhufuu baatte garuu Qur'aanaaf hadiisa fallessuu hin qabdu. Yoo waan hiikni isaa hin beekamne ta'e tamaa'ima yookiin immoo wantoota akka jechoota xalaasama waan akka shayxaanni koodii shayxaanaan wajjin haasa'anii lugaawwan shayxaan yookiin jinniin fahamu waan ta'eef kanaafuu hin ta'u. Beekamuu qaba. Lama ulagaan. Sadaffaa wa'allaa yactaqida al-insaanu annahaa tushfii bidhaatihaa. Isitu fayyisa jedhee namni itti amanuu hin qabu. Bal bidhaati illaah. Rabbiin fayyisa malee isiin haqiiqaa miti sababa jedhee amanuu. Gaafa ulaagaa sadan kana guuttatte ruqyaan ni danda'amti. Ruqyaan al-iktisaal karaa hadiisa rasuula rabbii irraatiin dhufe ta budaa adda. Ta nama budaa ija hinaaffaatiin rukute ija dinqisiifannaatiin budaa ta'ee nyaate rasuula rabbii irraa ka dhufe al-iktisaal dhiqachuu. Dhiqachuu jechuun maal jechuu? Hadiisa Sahl ibn Haniif seenaa taatee Aamir ibn Rabi'aa wajjin isaanii qaama dhiqataa isaa qaama dhiqataa jiru Aamir ibn Rabi'aa Sahl ibn Haniif dhahe ijaan rukutee bishaan keessatti kuffisee gaggabe. Yeroo Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam baatanii itti fidan isa Rasuulli Rabbii maal jedhanii Aamir ibn Rabi'aatiin koottu dhiqadhuuf jedhanii. Dhiqaansa san Rasuulli sallallahu alaihi wasallam namticha budaa ta'ee nyaate san bishaan fidda. Akkaataa isaa Imaamu Zuhrii illeen ulamaan hedduun lafa kahan bishaan pooppoo tokko buuftee fidda. Namni sun namni budaa nama nyaatu kun lama qoodama. Tokko nama beekamu tokko nama hin beekamne. Kama beekamullee tahe ka sii ajajamuu fi ka yoo itti dhayxee ati waan kana itti dubbatte sin dhiifne jira. Kan akkam godhaniidha itti dhufna. Bishaan pooppoo fiddeeti achuma keessa dhiqata. Harka lamaan dhiqatee achuma keessa dhiqata harka. Ittuma gad deebisa. Ee booda afaanii funyaanii fudhatee achi gad deebisa. Booda yagsil wajhahu. Booda ciqilee isaa kana dhiqa. Fuula eega dhiqee booda ciqilee isaa kana jala hin dhiqa. Yookiin akkuma wudu'aatitti illee waddaatu illee hin danda'a. Ulamaan gariin wudu'a. Wudu'a kaamil. Yookiin igtisaal kaamil. Guututti matarra Haga lukaatti igtisaal akkuma janaabaa dhiqatutti akkuma jum'aaf dhiqatutti illee yoo dhiqate. hin ta'a. Ee bishaan istinjaa bahee fixee boodarra afaan funyaanii fudhatee pooppoo keessa dhaabbatee jechuudha. Harka gara bitaa mataa kanatti gara kallattii kanaan yeroo sadi kallattii kanaan yeroo sadi ofin naqee dhiqaansa kaamila ta guyyaa jum'aa namni dhiqatu yoo dhiqate illee rakkoon qabu. Yoo wudu'a illee ta'e wudu'a kaamila Kaamila guutuu. yoo ta'e sun nama islaama yoo ta'e muslima nama budaa muslimaa nama budaa kaafiraa yoo ta'e immoo suni asara isaa fuuta sanitti dhufu teenya. Kuni pooppoo fiddee akka rasuula rabbii irraa dhufetti jechuudha. Hadiisa Aamir ibn Rabii'aa yookiin hadiisa Sahli ibn Haniif gabaasa keessatti pooppoo fiddee harka kee afaan funyaan lulluqattee achi deebifta fuula dhiqatta ciqilee isaa kanaan dhiqxa boodarraa harka mirgaa kanatti bishaan buuftee jilba kee kurree tana achi keessa gad dhiqxa harka bitaatti buuftee kurree jilbaa kee ka mirgaa irra keessa dhiixa achi booda axraafa Kottee kottee tee kottee luka miilaa kottee miilaa. kottee miilaan dhiixa wadaakila izaarihi keessa huccuu Faana. qaamatti maxxanu yookiin jala kophee huccuu jala huccuu gadi gara gadiitti aanu surree ta'e yookiin tooba ta'e ka jalatti itti maxxanu ka qaama isaa tuqu isa san jala bishaan keessa keetteetuma cuunfita yookiin waan akka koofiyaa amaamaa, tiishartii waan akka boodii baafatee bishaanuma keessa cuunfa. Boodara bishaan san fuudhee matarraa gadi naqa.